Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Faaxee tiyya Shee Mahammad Kiw jechuun amma kaa. Shee Mahammad Faaxee muddii qabatee waliin gaggabuun amma kaa. Faaxelee tiyya hardha waan ajaa'ibaa sanii qabadhee dhufeetiin jira. Qaldhattee shinqix shinqix qix jettee. Akka namni si arge muluun kiw. Haga asii deemu osoo si ilaalu muka maraatitti kiw jedhee inni bu'u takkatti waan si qal'isu si qabadhee dhufeetiin jira. Gizee baay'ee isanitti hime, cucumberii fi loomii, zanjabiilaa fi ananaasiin nama qal'isti jedhee yeroo baay'eellee afaaninillee isinitti himee jira. Amma isanii fidee dhufeetiin jira, qabatamaanii agartee akkamitti akka dalagattan isinii qabadhee dhufeetiin jira. Wanni kun hedduu takka bareedaadha. Waan fayya qabeessa tahee, waan agartee healthy juusiidha. Wanni kunini waan bareedaadha. Akka hedduu takka isan gargaara. Agartee namootaan qal'achuu barbaaddan. Faaxee borciin sirra tartee, yaa rabbi maal godha, eessan dhaqa, garamiin dhaqa jettu. Koottu, ana sii jira siin jedha faaxee tiyya. Ifirraa buusii kana dhugii, juusa kana tolfadhu, mana kan kee keessatti tolfadhu, guutii baay'isii tolfadhu. Yoo barbaadde firiija kahadhu, achi ganamarraa dhugii. Yoo tolfattu gizee mara tolchuu hin dandeenye. Yoo ammoo tunu guyyarraa kan tolchuu dandeettu taate, guyyarraa tolfadhu, dhugii, fresh siin jedha. Kun wanni maraa waliin naqamee jira. Ananaasii kattafamee, cucumberiin kattafamee jira. Kuni kasan agartan zanjabiila kama kattafu jiru. Wanni kun hedduu takka bareedaadha. Waan agartee fayya qabeessa tahe, waan agartee isan fayyadu, fayyaa teessaniifiyyuu namni kamiyyuu agartee dhuguu hin danda'a waan kana. Keessattuu agartee namootan borciin akka malee isan rakkiste, borcii namarraa buusa. Namootan gabbinni isan rakkiste, gabbinna guyyaa diqqoo keessa isinirraa buusa. Waan takka jammartanii dhiisuu osoo hin taane, waan tokko eega eegaltan jijjiirama isaa laaluuf mokkoraatii dhugaa isin jedha ummata kiyya qaalii. Wanni kun dhugaa hedduu takka bareedaadha, hedduu takka nama qal'isa, akkasuma ammootiniyyuu hedduu takka agartee fayyaa qaama kan keetitiif dansaadha isin jedha ummata kiyya qaalii. Keessattuu agartee cucumberii, zanjabiilaa, ananaasii, loomii wanni walitti daranii dhugan kun agartee akkanumaanuu dhugan. Ummanni agartee addunyaan sana xaltee akkanumaan dhuganii, ganama ganama lafa ka'anii dhugan. Maaliif dhuganii beektu? Fayyaa qaama isaaniitiif dhuganii, akkasuma agartee qaama isaanii keessatti akka zayitiin qaama keessatti isaan hin baay'anneef dhuganii. Wanni kun zayitii qaama kan kee keessaa baay'atu, fakkeenyaaf borcii, fakkeenyaaf foon kalee gubbaa nama bahu, wanni kun mulu maali, cooma jechaadha. Wanni kun akka isan irratti hin baane, akka gabbinne garmalee hin gabbanne isan gargaara waan taateef dhugaa. Kun akkana daakkattanii, san booda maxxaarraatanii, qajalatti dhimbiiban dhiibdanii. Ummata kiyya qaalii, ummata kiyya kabajamuuf malee abbeerraan qabduu gizee mara saniin jedhee sanitti hima. Kanaafuu ifitti hin laafinaa, if qal'isaa, shinqixqixxi jedha isiniin jedha. Kunoo akkanatti eega dhibdan booda, wanni kun ni agarte loomii keessanitti cuunfattanii, gixxim gootanii dhugdan ganama mara. Fayyaa tisaniif dansaa, obboleeyyan tiyya. Fayyaan agartee faayaa jette Oromoon. Fayyaa abbaa lubbuun abbaan hin eegin waggaan eeydu jette ammas Oromoon deebite. Kanaafuu lubbuu teessan if eegaa, if qaqqabaa, if tottolchaa. Furdattanii walit jigdanii hin taa'inaa, hin taa'inaa. If qaqqabaa, shabshab jedha. Shee Mahammad Faaxeef qaqqabdu fedha, Shee Huseen Faaxeef qaqqabdu fedha, Shee Abdul Qaadir akkas Faaxee. If qaqqabaa, if qaqqabaa, if qaqqabaa, shak shakki jedha, shirrik jedha, dhageettanii. Kanaafuu kunoo ammaa juusii kana fakkaataa tolcheetiin jira, isinii fidee jira. Warroottan agartee juusa kana akkamitti tolfana jettan hin beektan, isanitti argisiisee jira. Cucumberii, zanjabiilaa fi loomii, akkasuma miitii. Kun waan isin keessa buuste suniini naanaa agartee baala naanatti keessa buustee haa urgaa'uu fi agartee feete walitti daakkachuun illee hin dandeettanii, faayidaa qabaa. Sunis akkana daakkadhaa dhugaa mana keessan keessa like.